Jomta Garin ifabdata Simalen kabu Yom harkana flata Yom harkana flata Otoo nutti himinii fi namni nun barsiisiin guddina qaama keenyaa waliin kan argannu keessaa tokko jaalaladha. Yeroon ani kutaa 8 baradhu ture. Ati immoo yeroos kutaa 12 baratta. Namoonni hedduu na ajaa'ibsiifatanii fi na dinqisiifatanis ani garuu nama tokko qofaaf akkan ta'u yoggasuma nan beekan ture. Gaaffiiwwan jaalalaa guyyaa guyyaan harka koorra gahan keessaa kanan keessummeessisiisuu danda'e gaaffii jaalalaa kee qofa ture. Ati waan ati ittiin na tuqxe beekuu baadhus siif jedheen lubbuu kooyyuu nan dhaban ture. Lubbuu gaaddisan qabne lubbuu gaaddisan qabne lubbuu gaaddisan qabne. Ni yaadatta kiyyaa koo jaalalli keenya jaalala ijoollummaa waan tureef kan nutti naafanis ture. Atis akka carraa ta'ee milkooftee qabxiin maatirikii kutaa 12ffaa siif dhufee yuunivarsiitii deemte. Yeroo boqonnaa dhuftuttis ganna yeroo hundaa wal argina. Hanga wal arginuttis baay'ee wal dheebonna ture. Jaalala dhugaa fageenyaan hin daangoofnee fi ana hin jedhamne waliif qabna ture. Akka ati sirriitti na jaallattu allabbee kootiin nan beeka. Anillee akka ani si jaalladhu atis ni beekta. Dubbiin hedduun anaaf si gidduu deddeemanis anaaf si akka addaan hin baane irra deddeebisuun dirqisiisnee walitti himna ture. Ni yaadatta kiyyaa koo yeroo waggaa arfaffaa barattu appaarentii baate jaalala guddaa waan anaaf qabduuf bakkan ani jirutti magaalaa Naqqamteetti ture waliin dabarsine. Yeroo kanatti abbaan kee waan baay'ee isaan dhukkubaniif gargaarsallee hanga kanaatti waan hin qabneef yeroon ani argadhu nyaannee yeroo abnummoo waliin beelofne anis abbaa kee akka abbaa kootti sooraa waliin jiraanna ture. Hiriyoonni koo yeroon kana hundumaa si waliin taasisu akkan ani maraadhee fi sammuun koo sirrii hin taane yeroo hedduu natti himu. Yaa kiyyaa koo ani garuu jireenya koo guutuu waan siin filadheef namoota mamii fi shakkii anaaf si gidduutti qaban tokkollee keessummeessuuf keessi koon eeyyamne. Hiriyoonni koo garuu mucaan kuni yeroo hojii qabatu akka si dagatuu fi garagalee si ilaalle natti himanii turani. Anaaf garuu jechi namaa kun waan hin fudhatamne ture. Ni yaadatta kiyyaa koo bara 2007 buufata konkolaataatti yogguun si gaggeessuuf deemu imimmaan guyyaa sanan boo'e akka ati narraa addaan baatee deemtu waan hin feeneef yogguun ani otoo nan amma waa tokko as kanatti of godhee hin hafta miti jedhee yogguu si gaafadhu ati immoo deebistee dhiisi jaalallee koo jireenya keenya fuulduraa sirreessuufan deema eebbi koos bara kana qofaa waan hafeef jireenyi keenya gaarii ni ta'a jettee guyyaa na sossobde sana ni yaadatta. Haaluma kanaanis jaalalli keenya itti fufee atis barattee dhuftee eebbifamtee deebite. Rabbiif galanni haa ta'u torbee tokko keessattis hojii argatte. Yogguu sana an kutaa 12ffaa xumureen qabxiin darbiinsa maatirikii na jalaa hafee ture. Atis dhiisii kanaan booddee anis hojii waan an qabadheef nan si barsiisa. Iddoo barbaaddetti deemtee barachuu ni dandeessa. Kanaan booddee wal bira teenyeeyyuu an si barsiisuu danda'a jettee abdiin jirre natti hortee turte. Haa ta'uutii abbaa kee waan baay'ee dhukkubuuf gargaarsa guddaa waan barbaadaniif akka ati isaan gargaartuu fi dhukkuba isaaniirraas akka dandamatani jechaa akkanumallee maatii koo kanaan booddee rakkisu jedheen gara Bishooftuutti faabrikaa keessa hojjechuuf imala koon godhe. Yeroo kanatti guyyaa hedduu tonguutiin wantan sirraa fagaadheef jaalalli keenya hir'achuu eegale. Ya Rabbi yaa gooyta maaliif na jallifta jiraachuun jabaatte hirmadhu yaa gooyta keessa kiyya garta keessa kiyya garta. Hiriyoonni koos sababa isaan kana godhanii fi beekuu baadhus dubbiin taane siin dhageessisuu jalqabani. Atis isaaniin dhaggeeffachuu jalqabde. Dubbiin olola oofuu anaaf si gidduu jiraattus jaalalli dhugaa jaalaluma dhugaadhaatii ati anaaf ani siif bakka guddaa waan walii qabnuuf baay'ee waan na yaaddeef hadaraa kee boqonnaa guyyaa xiqqoodhaaf fudhuutii gara kookoottu naan jette. Hojii faabrikaa keessatti eeyyama argachuu waan ulfaatuuf isuma keessaayyuu kan guyyaa lama argadhe gara kee magaalaan ani kanaan dura hin beekne gara magaalaa Shaambuutti imale. Atis na fudhattee qubeelaa naa fiitee sarpiraayiz na goote. Anis gammadee kanaan booddee hariiroon keenya akka addaan hin cinne waadaan sii gale. Yaadadhu guyyaan kun guyyaa waadaati. Waadaa walii gallee guyyaan deebi'ee bakka hojii galu kanatti guyyaa eeyyama naaf laataman irra guyyaa lama waanan dabarseef baay'ee na rakkisanii. Haalli jireenya faabrikaas waan baay'ee ulfaatuuf yeroo yerootti an kana sitti maa waanan tureef atis koottuu na bira taa'inaan jette. Anis ishi jedheen hojii koo dhiiseen si maddii taa'uu eegale. Haaluma kanaan otoo waliin jiraachaa jirruu jireenyi waan ulfaachuu jalqabdeef maaliif ani biyya hambaa deemeen hanga tokko hojjedheen dhufuun siin jedhe. Atis gaaffii koof battalumatti hojjechuu ni dandeessa naan jette. Anis jireenya keenya ni fooyyeffannadheen piroosesii magaalaa Finfinnee obboleettii koo bira taa'een eegale. Yogguun achi deemee jalqabu kanatti ati yaada kee jijjiirtee obboleettii kootti maal taatee maalitti hir'atee jennaan biyya hambaa deemti naan jette. Anis
isaati ana biratti walii galtee ishee biratti wanta biraa haasoftu sitti qabameen ture. Hinuma yeroon suni maatii koo biratti waraqaa kan ergite ture. Haa ta'uutii garuu dhimma amantii irratti akka anaaf si waliin galle aariin ati hin deemtu naan jechaa jirtus mataa waan natti jabaateef anis nan si dide amantii koo hin jijjiiruun jedhe. Guyyaan imala koos gahee biyya hambaatti imaluuf gaafan ani kottu na gaggeessisiin jedhu ati hin na didde. Si kadhadheen halkan guutuu na boosisaa bulte. Namas sitti ergee jennaan haa deemtu ishiin abbaa manaa kabiraa qabdi heerumteetti naan jette. Anis otoon boo'uu fi gadduu biyya hambaattiin imale. Ergan achi gahee booddees namoonni dubbii sobaa akka ani heerume godhanii akkasitti man biran gahe. Kun anaan taa'iif dhaabina dhawwee biyya hambaatti akkan ani seeraan hin hojjenne sammuu koo na jeeqe. Haaluma kanaanis dhukkubni garaagaraa yeroo garaagaraatti na qabachuun fayyaa koo irratti dhiibbaa geessisaa dhufe. Hojjechuus waanan dadhabeef ji'a jaawatoon guutiin biyya Dubaay irraa gara biyya kootti imale. Etunaaf wayyina dirma dhugaa yoonaa siwaame moolaana siwaame moolaana. Ergan biyya koo dhufees bakka ati jirtu dhufeen dhiifama jilba keetti kufeen si gaafadhe. Dhiifamni ati guyyaa sana naaf goote sun jireenya koo kan jijjiire ture. Anis abdii lammaffaa jireenya koof nan horadhe. Haaluma kanaan ati bakka hojii kee ani obboleettii koo bira ji'a 10 magaalaa Finfinnee keessan taa'e. Yeroo kana hundumaatti guyya tokkoyyuu ati feetee naaf bilbiltee hin beektu. Baay'ees nan rakkadhe. Nama na gargaarus nan dhabe. Deebi'een biyya hambaatti imaluu barbaadus nama qarshii naaf liqeessu nan dhabe. Atis garaa natti jabaatte. Gara ja'ummaan kee kun hiikaa addaa jireenya koo keessatti naaf laate. Yaa jaalallee koo anaaf si jaalala waggaa 9 waliin dabarsine. Kana hundumaarra darbeen ofitti na fudhadhu jedheen yeroon gaaffii siif dhiyeessu ofii kooyyuu nama na bulchu dhabeera naan jette. Ati garuu yoggus anarra ni wayyita turte. Kaanillee haa hafu abbaa keefaan baay'ee akka rakkadhe sirriitti ni beekta turte. Waadaan harka koo irratti baadhee waadaa salphaatti hidhamee salphaatti hiikamuun turre. Siif garuu sababii kee beekuu hin dandeenye. Anis abdiin qabu sirraa guutummaatti nan kutadhe. Namoota irraas qarshii liqeeffadheen hojjedheen siniin deebisa jedheen biyya Beeruutitti imala koo si'a lammaffaaf sababa keetti nan deeme. Achi gahees qarshii liqeeffadhe ji'a 2 keessatti nan deebise. Yeroo jaalala keessa turre wanti ati natti himtu dubartii hedduutti dhiyaachuu yaaleera. Dubartii hedduufis bilbileera. Garuu si qofaatu qaama koof uumame jettee natti himte turte. Jechi kee kunis keessa kootiin badu. Yeroo hundumaa kanaanan si yaadadha. Ati garuu yeroo rakkina koo na dagatte. Jaalalli akkanan turre. Yoo kakattus fannoo yookiin masqalii baattee macaafa qulqulluu ciniinaat ture. Anaaf si jaalalaan guyyaa tokko yookiin ji'a tokko yookiin waggaa tokko miti kan nuyi waliin dabarsine. Yoo xiqqaate walakkaa umurii keenyaa jechuu hin dandeenya. Waggaan 9 salphaa miti. Ani kana hundumaatti hiika laadhe jennaan ati garuu hiika dhawwatte. Haaluma kanaan utuu addaan baanee jirru obboleettii koo bira deemtee bilbila ani ittiin argamu ishee gaafatte. Isheenis siif laattee akka ati ana waliin haasa'uu barbaadduuf natti himte. Anis tole jedheen atis karaa abbaa kee sababa hedduu guurtee akka natti araaramuuf fedha qabdu na gaafatte. Anis baay'ee waanan si jaalladhuu fi abbaa keef immoo kabaja guddaa waanan qabuuf dhuguma ni sirroofteedheen dhiifama siif godheen yeroo rakkina koo isa ati nagattee deemte dagatteen si waliin hiriyyummaa jaalalaa kaleessaa waliin eegalle. Anis kanaan dura bilbila waan hin bitanneef bilbila bitadheen yeroo hundaa waliif bilbiluu fi haasa'uu jalqabne. Otuma kanaan taanee jirru si'ii fi maatii koo gargaaruun eegale. Guyyaa ta'e ani waldaa yookiin charchii keenyaaf qarshii gargaarsaa ergee jennaan ati hin ta'uu maaliif ergitanaan jette. Anis yogguu sana sooma keessa waanan tureef yeroo soomaa hojiin biyya kana keessatti waan baay'atuuf boqonnaallee waan hin qabneef guyyaa 3 akkasii waliin haasa'uu hin dandeenye sitti hime. Guyyaa 3 booddees yogguun siif barreessu ati natti korte. Ifaaf ifattis kanaan booddee sin barbaadu naan jette. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na jalliftaa jiraachuun jabaattee dirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa keessa kiyya gartaa. Yogguu sana qarshii hedduutu harka keerra ture. Kana sababa godhattee ammas na waliin walitti buute. Turtii yeroo muraasa booddee hiriyaan kee deebisee walitti nu araarse. Haa ta'uutii dhugaa dubbachuuf ani garaan koo baay'ee bal'aadha. Siif jedheen waan irra dabarre hin qabu. Atis dhumarratti gaaffii amantii kee gara kootti jijjiirtamoo hin jijjiirtu naan jette. Anis amantaan ittiin dhaladhe amantaa Pirootestaantii waan ta'eef akka hin jijjiirree fi anaaf si kan walitti fide amantaa otoo hin taane jaalala akka ta'een sitti hime. Garaagarummaa amantaa keenyaa waliif kabajnee waliin jiraachuu akka dandeenye ganamumaa walitti haasoniif turre. Ati garuu dhuma geessee ni jijjiiramte. Wal dhabdeen kunis anaaf si gidduutti tabba guddaa ta'e. Joomni ilma namaa utan qabuhumaa joomni ilma namaa utan qabuhumaa.
atis yeroo ammaa kana hiriyaasi waliin fiildii tokko baratte fuudhuuf akka waraqaa ergattee cidha godhachuudhaaf akka qophoofteettu dhagaheera. Waaqayyo jireenya kee siif haa eebbisu. Ati garuu otoon ani heerumee ijoollee 2 godhadheeyyuu otuu hin fuune ta'ee akka dhuftee natti heerumtu oolmaan yeroon abbaan kee dhukkubsate ani siif oole akka yeroo kamiyyuu sammuu kee keessaa hin banne yoon dagadhees imimmaan kee cubbuu akkanatti ta'u jettee turte. Ani garuu sin abaaru Waaqni hojii kee siif haa laatu. Ani maqaa kee hin dha'u maqaa kee Rabbi haa dha'u. Hiriyaa koo amma hoolotaa jirtuuf hiriyaa kee Beeruutiin jiraadhu. Jaalalaa fi hiriyyummaan akkanumallee waliin jiraachuun walumatti waggaa 9 kan waliin dabarsin nagaatti. Harki malee gartaa yoo feete arjoomtaa gariin ifa abdataa si malee hin qabu yoo marga naaf laattaa yoo marga naaf laattaa. Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nageenya keenya isiniin daganne nageenyiif jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif isiniif haa ta'u jecha egaan guyyaa har'aas xalayyaa baay'ee nama gaddisiisu garuu seenaa isaa keessatti obsaaf abdii cimaa garuu ammayyuu deebii waaqarraa kan eegu obboleettiin keenya tokko Beeruut irraa nuuf ergitee isiniif dubbiseen ka'e. Obboleettii koof Waaqayyo jajjabinaa fi kan kanaan olii akkasiif laatu jireenyi kun kan jalqabaa malee kan xumuraa akka hin taane gaarummaa ati hiriyaa kee jalqabaa tursuudhaaf wanta ati goote hunduu Waaqayyo akkasiif kaffaluu abdii godhachaa akka jiraattu asumaan dhaamsa koo siifan dhaama. Kabajamoo dhaggeeffattootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 obboleettiin keenyi komentii jalaa yaada jajjabinaa keessanii fi maal akka gochuu dandeessu jireenya isheef ifa kan ta'u yaada akka laattanii fi isin eeggachaa jirti. Isin immoo akka irraa barattan homaa shakkii hin qabu. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan illee Oromiyaa 24 xalayyaawwan keessan seenaa nama jajjabeessuuf nama barsiisu akkanumallee fakkeenya nuuf ta'u guyyaa guyyaadhaan qabattee dhiyaatti. Seenaan kuni eessarraayyuu miti kan dhufu isinumarraa karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa teelegiraamii fi iimootiin nuuf ergitanii. Nutis hanga dandeenye yaada bal'aa ta'e walitti qabannee qindeessinee isiniif dhiyeessaa jirra. Namoota hanga yoonaa nuuf qoodaa jirtaniifis guddaa galatoomaa isiniin jecha namoonni haaraa taatan immoo anaa dhufuu sabskiraayib godhaati maatii chaanaalii keenyaa ta'aa isiniin jenna. Sheerii fi laayik gochuun ammas akka nu deeggartan isin gaafachaa qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti hanga yoonaatti waan na waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaan guyyaa borii xalayaa seenaa jaalalaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jedha. Kan isiniif qopheesseen isin waliin ture an gammachiisa shoometii. Warri kun hey warri kun warran warra yaa beebe tufaadha.